Rakkoon ta'e maal rakkoon ta'e? Rakkoon ta'e. Dandeessu mi? Maal dirqama si mana jiraachuu dandeessu? Kilaasii tokko dubartii bosona kilaasii tokko dubartii bosona geesse namoota hedduu wajjin wal si barsiise turkuttuus taatu. Dhiisee bar dhiisee bara illee garuu gaa yaadamee akkamiin taamee ta biraatti akka biraan agarree nama tokko biraan agarree sana malee. Kanaafuu kana booda dhufeetiin jira. Kana guyyaa irraa sa'aatii ammaa kana booda soorii. Maali goon kan taate? Maaliin ta'e? Duba maal? Maal maal? Ayi maal taate hoo? Sirkuba? Eh? Maaltu na dhukkubna duraan fayyaan qaba. Maal taate duba? Fayyaan qaba duraan. Maaltu fayyaa si dhahu maal taate? Maaltu sirna gadi jira? Maaltu si nagee? Eega. Waan si nagee na nagee maal taate? Waan ta'e. Maaltu si dhukkub? Maal tokko. Duba maal? Maal taatee siin jeeba? Mataa kanaan oowu jiraan dubbatin. Mataa maaltu si uwwise? Mataan oowu jira kanaan dubbatin. Mataa maaltu si uwwise ree? Maal taateen siin jeeba waan taate namatti hin himtu? Waan hin ta'in waan hin ta'in beektu. Maal taate? Akkanatti yoo tokko baadiyyaa mana keessa jira. Kophaa keessa mana keessa jiraatte maali? Maal taate ree? Kophaa keessa mana jiraatuun nama yaachisa jechuudha. Waan harkeen dabe. Kalas. Waan harkeen dabe wanni ati argattee dhabdutu maal? Kan waan beekne. Akka nama hin beekne naaf hin galle garaa ibsaa. Hayyee. Maaliin si ibsa? Hayyee maal duuba wanni ati agartee dhabdutu? Miyyoo dhuftee jalaa badde hin beektu. Dhuftee asii jalaa baddee yoo duri jirtii dhuftee nama jalaa baddee dhaabattu ree maal? Kalaas gaa duuba maal taate maal? Yoo dhuftee baddee yoo dirqama saniif jedhanii Amma mataan dirqama itti yaadanii mataan nama ammaan dhufa. kan narraa gabbee hin fedhu. Leeshin gabbaa hin ba'u. Narraa Maaliif hin ba'a? Ati mana irraa gabbee siin jee fedhu. Hin ba'uun siin jeeban. Badii wanta. Maaliif hin ba'a? Itti yaadinii duraa siin hin jenne sitti hin himne. Duuba Hin yaadini. akkamii taa'ee yaadu? Itti yaadinii dhalaa tafeeta si fuunaa. Anaa sii fidaa siin jeetis duraan wajjin haasofne. Dhalaa tamsa. Dhalaa gareen. Dhalaan harkee. Anaa sii fidaa siin hin jenne. Amma na dhiisi isii malee hin fedhu anis. Isii malee fedhachuu maal jechuu kee? Amma ciisuuf hin deema narraa gabbee deema. Hayi maaliif hin gabbaa hin ba'u gadi? Mataan na dhukkubu jira. Maaltu mataa si dhukkubsa? Maali boo? Maali rakkoon ta'e? Rakkoon ta'e rakkoo hin beektuu? Rakkoo hin beektuumi. Maal dirqama ati sii mana jiraachuu hin dandeessu? Duuba akkamiin taa'ee hin dubbana jedhu. Hayi eessu eenyu wajjin jiraadha? Namaa itti laffee. Dhalaa miliyoona dhaan abdii guutte kanatti hojii Ittiin laffee jiraatu akka dhabde. miliyoona jiraattu maalitti hin beekatu mee itti laffee. Tani way tatti laffaa malee dhalaa hundaa itti laffaa maali maanaan itti laffaa'uudha? Naasii fidaa siin hin jenne? Amma na dhiistu waan dhiistu. Maal si dhiisu? Amma deemu gabbee mee. Maaf hin gabbaa hin ba'u gadi? Rafuuf hin deemanii. Maaltu galgalaan isaaniitu saarafanii? Duuba akkamiin taa'ee hayyuu mataa Akkamiin taa'ee maaltu fide? Hayi haa deemtu nuuf si fuudhaa siin jee anaa si fuudhaa siin jee maal maal jechuu feete? Bar tanaaf kunuunsa na gareera. Tanaaf kunuunsa na gareera dhalaan miliyoona gaa. Mee asii mee siifti. Eessa jirti? Bakki jirtu ati anaa si fide ati maal gootaa na Amma na gaara? dhiisa hayyee na dhiisa immoo. Nan doomu mataan uwwu jaa dubbii. Maaltu mataa isaa uwwisa? Dubbii tanaan ta'uun jira amma. Akkam hin dandeenye? Hayi naannoo dhufee kanatti jabaasta. Maal jechuu kee obboleessa keetti si yaamatamaa? Waan namni si jedhu dhageessu obboleessa keetti yaamuu ree kee deeme? Ammaan si yaama wallahi ammaan kee deeme. Awwa. Maal? Akkami? Nagaa nagaa isa qabte. Ani maal maal taate? Maal ta'u? Maal maal taate? Sagalee jajjabduun dhaga'u jira warri gisee alaa deemu. Ati maaltu deemu taa'e maal taa'e taa'u rafuuf hin deemu. Ayyaa maaltu si fidee? Haala hamaa keessa jirta jechuudha geetiin dhufe bara. Haala tokko keessa jiru. Nyaamaniitiin dhufe maali dhalaa itti kanatti haala kanaan yoo deemte rakkoo biraa dhufa. Maali maaltu maal ta'e? Maal deemtu amma gabbaa deemi. Maal deemta magaalaa deemi. Akkana isa godhu bara. Rakkoo isaa hin Rakkoo isaan miyyoo takka dhiyoon kana fidee Ayyaa. wal baranii fidee miciyyoon isaa jaalate malee miciyyoon isan jaalatu. Ayyaa. Miciyyoon isan jaalattu kalaas eefis isin jaalate miciyyoon baddee kuttee bakka sanumaa jee yaaddee yaada addaa keessa galee mataan wal buuse kalaas. Boo dhalaan isii waliin jirtu. Nagara isii waliin Isii ittiin laffee maal taatan? Dhalaa barbaadna dhalaa amma si fuuna dhalaan guutu magaalaa keessa jirra jirra bara waliin jirra. Isii waliin agarree mire. Nuti agarree jira akka asii Akka finne. jirtu ni beekaa. Okay. Duuba namaa itti laftee fi haa itti lafteen tokko. Ayi rakkoon qabu rakkoon qabu laffaatii halaas kottee mire kottee yeroo isiitii wajjin. Ni finna tabiraatis. Hayyeen fiddeen hayyeen adiisaa kan Si fuuna. maal nama Kana jettee maali yaada dila kana yaaduu hin qabdu. Kottee isiin si dhiistee kottee bara irraanfadhu haa irraanfachuu danda'uu hin qabdu. Duuba akkana nama irraanfatanii namni. No. Ni jiraami yaadni karaa tabiraa si barbaadu irratti achitti tarkaanfannee bultii ijaaruu barbaannaan bultii tasa irra bira hedduu meeqaan tamtu guutu magaalaa. Hin beekaa hin beekaa. Dhalaa Oromoo shabura Oromoo. Duuba ittiin laffee akkam itti laffee akkam waliin dhiisa. Takkaa lamaa miti. Yoo itti dhabdees nuti barbaadee si bita kanaa jettee mataa kee gartee yaadaan cinqamuu hin qabdu bibi. Hayi kanumatti osoo waan takka namaan hin mari'anne yaada keessa jirtu waan keessa jirtu osoo nutti himne osoo mana irra jiruu gartee maal keessa jirtu kun si bilbilees yaada tokko irratti himtu nagaa malee. Rakkoon tun jirtu rakkoo tana jira jettee maal itti himina gammuu duraatu. Hayyeen mana dhiisa hayyeen. Hai. Amma maaliif isaan jira maaliif jennaan fidanii naa fidan. Maaliif gisee dhumtanii gorsa marra narraa dhumtanii kalaas yaamuu dandeenya. Laa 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 kana ta'uu hin qabdu bulchaa. Kana ta'uu hin qabdu. Kana ta'uu Isa maal ayyaamta? Ati waan hin ta'e maal isa ayyaamta? Isa maal ayyaamta? Haala kanaan Waan akkami? jiru Haala narraa kanaan jirtaan. akkami? Haala kanaan akkam ta'uu deemtu fuuldurri akkami? Hayi yaada kana yoo sirraa qooddannee isin gargaara kanarratti maaliif namni wajjin jiraata jireenya keessa jireenya jechuun maali? Kalaas ayyaaniin dhiisaati naaf fidan. Inni hin qabdu. Inshallah ni finna rabbi. Yoo isin tabiraa fidan attanatti laffee yoo laffaateen laffaate bakka waan abdan. Abshir abshir Kalaas san isin sin booda kana jettee yaaduu booda ni dhiisa yaaduu waan ta'e hin dhiisa. Kana jettee yaaduu hin qabdu gonkumaa jalqabumaa bara dogoggora keessa turte dogoggora irra jirta. Yeroo wanni kun uumame bilbiltee osoo naa himte hanga irraa tunu turte. Yaada kana wajjin amma haala kana yoo deemte rakkoo biraa sirra dhufaa bara. Hin hubattoota kana. Lakkoofsa isaa sanus irra dhuftee hojjaa ture. Laa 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 kana ta'uu hin qabdu bibi. Ta'uu hin qabu wanni kana namni wanni tokko mariidhaan furama. Waan akkana na qunname yaa amma ishii sana barbaadi yaa amma ammoo yaada kana furmaata itti fidu dinyaa furmaata itti fidu osoo naa himte haga ammaatu rakkoo kana wajji turuu hin turtu. Yaadaa furmaata sirraa itti godhe. Kanaafuu warra deemi yaadinii gara yaada furmaatatti waliin achi tarkaanfachuu qabna amma. Tole. Tole amma haasawuu hin danda'u. Haasawuu maal hin dandeenye kan hojii haasa'e haasawuu maaliif hin dandeenye? Yaada karaa waliin galla? Ayyee tole walii galle. Walii galle. Ni dhiifta yaada? Ee hin dhiisa. Tole Amma jaamanii yoo fedhan fudhatu kan. Keefitti fudhanne gaa. Wanni dhufee haasa'uuf maaliif? Ni laallamee ayyee inshallah. Haala kanaa wajjin gartee ulfaataadha. Amma fuuldura kee gartee deemuu hin dandeessu. Haala kana bobbaateetu dalagatteetu galuu hin dandeessu bara. Tamaam Osoo isii yaada deemtu makiinaan karaa si dhoyti. Akkam taate qoyi? Bara ittiin laphee misa mee kamiin taame? Mee kamiin taame ittiin laphee. Isii san barbaade taatus waliin barbaadna. Ta biraa taatus garteemi. Karaa si ilaaltu tarkaanfannee fi aruusaas akka ajaa'iba sii goonee garteemi. Jireenya nagaa akka fuuldura jiraattu barbaadna malee nuti obboleessa kee garteemi akka jireenya nagaa jiraattee garteemi akka namaatti namaa ol taatee jiraattus barbaade malee. Akkati yaaddee yaada mana galtee garteemi osoo karaa irra deemtu yoo makiinaan si gufatte keef namni sii himuu hin jiru haala kana. Kalaas ayyee dhiisee yoo barama kalaas. Nama dhiisee deeme bara dhiisee bara illee garuu gaa yaadamee akkamiin taamee ta biraa takka biraa nagarree nama tokko biraa nagarree sanumaan na yaaddisee mataa dhukkubsu jira malee. Kanaafuu kana booda irra dhufeetiin jira. Kana guyyaa irraa sa'aatii ammaa kana booda sooliin hin jiraanis kanam tokkotti. Tole iyyuu garuu. Kanaafuu hin yaadini waan barbaachisaattis waan ati godhuu dandeenyes yoo godhuu dandeenyu hunda ni goona. Waan dandeenyu hundaan sinaa dhaabbanna. Kanaafuu jettee yaada gartee itti yaaduu hin qabdu. Irraan fudhu sa'aatii amma tanarraa kaasi. Kalaas irraan fadhu dhiisee dhiisee. Dhalaan ni jirti guutu malee ani magaalaa keessa. Ta barbaadde borgonama gubbaan gartee mi? Ta isirra bareedduu ta isirra xiqqoo gartee mi? Intala nagayaa ta bultii barbaaddu keetitti siif inni oltee. Tole. Kanaafuu yaada kanaaf jettee gartee mi? Waan xiqqoo basiitaa bara kun basiita sa'aatii ammaa kana keessatti qofan dhaluma qabatan. Kanaaf jetteetti yaadaan mataa hin dhukkubsita. Tanuma qalbii jiran deemte yalan deemu jira malee qalbadaan nuyi dhagee jettee hin Dogoggora guddaadha. Dogoggora kanarraa gartee namni hiriyoonni keessa warra wanni kanaa kun yoo qunnamee jiraatu akka irraa baratanitti deemtee isaan saniif akka fakkeenya taatutti gartee irraa fudhachuu danda'u qabda. Wanni kanaa nama si qofaa miti namoota hedduu qunnama. Tarii ati siif yeroo jalqabaa ta'uu mala. Kan takkaa yaadhee isin beekuu isin maleedha. Kanaafuu gartee dhalaan guutuudha. Hin yaadin. Yaada kana khalaas. Amma irraa kaasiitii dhaabii irraan fadhu. Tole iyyee dhiise. Ulfaataadha yaada kanaan gartee galma tokko gahuu hin dandeessu. Tamam. Walii gallaan yaada kanarratti Tamam yoo walii galle. hin jijjiirtu yaada burga namni jalaa. Hin jijjiiru iyyee. Tole ayyee. Haga ammaa na dhageessee yaada kanarraa fudhatu keetiif atis galatoomi ittiin yaamuu keetiifi. Kanaan booda gartee waliin jirra kophaan jirtu ana obboleessa keessa cinaan jira. Tamam. Abshir. Qalbii hin dhaabin kana jettee. Kalaas ganaa dhiisee ani illee yaadu garuu akka lafa nan dhiisina. Abshir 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 obboleessa yaa godhate akkamitti lafa si dhiisa osoo kana amma duraa osoo kanatti himtu taate kaataa furmaata itti goone waliin taanii. Tole iyyee galatoomi. Maaliif ati nama dalagaati dalagaatee bubbaatee galuu malee gartee hin agarre magaalaa darbuu hin qabdu. Kanaafii jetteetti gartee yaadu jirta malee osoo magaalaa kana keessa gartee nu waliin hoottu gabbee nutti deemi boo jennee hanga dura gaasii dubbadhu gartee bosona dhageesse namoota hedduu wajjin wal si barsiise tun kuttuus taatu dhufa. Kanaafuu yaadin kana jettee yaaddoo hin qabdu waan si yaachisu miti. Eessummaan si dhiistee kutteen wayitii oftee Sumaan na dhiisee deema. khalaas irraanfadhu qalbii tee keessa isiin jiraattus gartee mi. Haadha manaatiin qabattee Biraa dhufnaan bara dhiisee bara. Laa hanga ta biraa dhuftuutu himu ta biraa guruftu onnee namni biraa keessa jiru akkamitti seenuu dandeessi itti cufaadha. Tamam dhiisee bara. Hayi amma yaada kanaan kana wajjin deemuu dandeessu natti hin fakkaatu kunis laale. Laa adiin Ilaalla garuu fuula dura keetii iyyee inshaallah ni hubanna. Yallaa ayyee nagaatti kanaafuu ni deebina walitti deebina inshallah. Gaarii na gabaadhu. Tamam. Galatoomii illee. Yalla ayyeetillee nagaan.